Ganda keenyatti yoggaa gattee deemte baga rabbi jara kan leenarraa hambisee mucaan xiqqaan tokko asuma jira haa ta'u maatiin. Haa ta'u maatiin. Mucaatu haadhaan ilmi haadhaan wanna isaa qabatee hoh jeen haadhaan. Isin galee hiikaan? Isin iddoo adaballee guddatan isheen adaba balleessan hin jeenati. Waan san bira kun rabbi si haa gargaaru isin. Nuti gurraatii harkaa nu qaba gurraa miti dubbiin. Mucaa wanna isaa qabatee haadhaan hoh jee bara. Mucaa xiqqaa. Dubbiin si galee baasuuni. Deema si jetteen odoo kana sodaannee si dhallaa jetteen jee haadha. Haadha jabdu bara wallahi. Ee miskiina wallahi haadha. Deema si jetteen odoo kana sodaannee si dhallaa jetteen jee. Yaa akhi nama gaala hatee dhokataa deemu ta'in dubbin. Hattuu gaala hattee harkisaa deemtu tammoo ufii dhokataa deemtu. Gaalli dhoysu ta'a jedhan. Waa'ee jaalalaa tarjamaa godhan. Tarjamaa biyya Hindii irraa tarjamaa godhan. Biyyoota duniyaa irraa tarjamaa hiikanii afaan Amaara fi afaan Oromootti, afaan Somaaleetti yoo fidan. Kana garaa hiikanii deeraa nuu naqan. Akkamitti namni dubra kotaasisaa? Akkamitti sheeyni kanallee juumi ni galtanii miti. Ee gowwaa waan jaartiin waan magaalaan dhageesse manaa jaartiin isa jedhu gowwaa. Kotaasa kana hin beeku waan bitaa jecha. Ee kotaasisuu jechuun janaajjanuu jechuudha. Mee haa isinii galuu bee. Ani maallaqa ittiin kafalu maal na rakkisaan. Ee miskiina wallaahi. Akkati dubartii janaajjanaan mana keenya keessatti qaraasa. Akkatti jaalala wal qabsiisan dubri keenya manuma taa'ee ilaalu jira. Akka dubri itti dhiira fuula bitu. Akka itti dhiira qalbii hatan. Ee miskiina wallaahi. Amma yoo kana wallaalle nama rabbii jaamna. Akkas isin fakkaata amma isin. Waan akkana wallaaluun amma nama rabbiiti. Nageelle oo nageelle guyyaa tokko dhaqeetiin afaan Oromoo Harargee turjumaana nu godhanii kaan. Warra suraa tokko jira warra suraa sanii irraan fadhu. Gaala buusii buusaa maallaqa jennee an gaala ka gan sadii kenne jee namtichi. Gaala gan sadii kennee jee. Maal jedha namtichi maal jedha jennaan. Shee Alii Jimmaa fa'aa Shee Alii Jimmaa kun ni bebbeeka xiqqoo. Maal jedha sheekh. Bar sheekha gaala amata sadii kenne je'ee turjumaan amma gana khalaas waltajjii gubbaa dhaabbanna. Hora kanaa. Hora waa hedduun nama mudata bara afaanuma keenya wallaalle. Jimma turre saqaa coqorsaa. Saqaan coqorsaa sunu afaan nuti haasoynu 30 sunuun beeku. Saqaa coqorsaa sunu 30 beeku yoo 70llee beeku. Achumarraa baanee naa fi raayyaa abbaa macaa raayyaa abbaa macallee afaan walalootiin haasawaa isaa kan namuu numa beekan. Kiyya kana dhaynee waltajjii irra yoggaa baane dhibbaa dhibbatti bakka hin beekne dhagaye. Tarjamaa qofaa jedhame. Laakiin hoggan haasawu akkanuma namni nama beekutti waan kokkoluu taa'etuma sesseeqa namni edaanuu namtichi maal haasawa jedhan isaan. Ani immoo jarri dubbii kiyya galtee bisee. Gandi sheeka jabaa qabu 28 soomana jedhe namtichi tokko. Gandi sheeka jabaa qabu soomana 28 soomana jedhe. Gaafa duraa kana argaa furaa argaa soomanaa je'eetuma guyyaa tokko irraa dhawaa jeetu. Odoo fiiguu baatiin argamti suumu li ru'yatihi wa afxiruu li ru'yatihi jee gama boodaa kanas tokko irraa dhawa jee. Gandi kabiira jabaa qabu 28 soomana jedhe. Amadi galee kabiira jabaa rabbi si haa taasisu. Kabiira gooba qabu ganda satti. Kabiira tuffatamu ka gooba qabu yoo akkana je'ellee rigee dhabamsiisu waan gamana jiru. Gamana yoo jees gamana rigu kabiira akkasii ta'e hadaraatu. Waan guddaa ba'attee deemta kabiira laafaan ta'in duuba. Antanuma seedaa mata. Al-mu'minu izzatul mu'min. Izzaa qaba namni mu'minaa. Izzaa rabbiin isaa kenne qaba. Quwwaa rabbii kenneef qaba. Horii harkaa dhabuun ni mala. Harki isaa harka qalleeyyii ta'uun ni mala. Hawaasni isaa sun gatii beekuu dhabuun ni mala. Ammoo izzaa mu'minaa qaba namtichi kun. Sallaa hadi mucaa tokko wajji ture sallaa hadii dhufe yaa ee balaan bu'ee sheekota Abdul Ghaffar jennaan gizee hunda mucaa sun asii asii na kofalchiisa duuba. Darasaan biyya tanaati fi horiin biyya tanaa tokkuma yaa sheekanaan jee guyyaa tokko. Akkamitti abbaa jeen yoo argatan numa nyaatan yoo dhaban numa dhaabbatan jee. Horii hidhaa kana kaa ganamu bira dabarra hidhuma jira galgala hogga deebi'es hidhuma jira horiin kun. Mucaan horii mataa hidhan kanaa takkaan garree. Horii tokko gurguratuudhaaf shan magaalaa geessanii tokko keessaa gurguranii afur galla keessan ofiif horii eegala. Inni san beekatu. Horii ma hidhan kanaa takkaan garree yaa sheekha. Darasaa fi horiin biyya naa kun tokkuma. Akkamitti yaa baabaa keenya. Yoo argatan numa nyaatan yoo dhaban usanii numa dhaabbatan. Qaroo garaa Xarafa san mucaa jiru san bookee xarafa irraa dhufee tokko guyyaa jum'aa li'awwali marraa dire dhawaa ka seene inni guyyaa jum'aati. Durri salaata isa qunnamee salaata jum'aati. Salaata jum'aa hogga salaatan jahrii godhan. Hogga salaata irraa bahee Somaalee afaan Oromoo cabsa. Aga aga sa sheekota namni salaata guyyaa jahrii godhee salaataa jedhe. Takkaa jum'aan garree. Takkaa jum'aan garree. Salaata guyyaa sheekota namni jahrii godhee salaata aga aga jaa mucaan taa'ee jiru. Gara gara. Mucaan sun mucaa nagayaan akkasii jiru kan takkaa jum'aan argin san. Qilleensi itti bubbisee odoo naa fi ati hin argin qilleensi biroo mucaa san tuqee jira achitti. Walii galla haasawa kana. Kanaatu dargaggeessa kiyyas na harka jirti. Abaarsaniin amma ijoollee argadha yoo jette. Abaareetiin shamarran sirreessa yoo jette. Bilaashuma abaartee ganda lafarraa fixxa malee wanni akkasii duniyaa irra dulloomtee siin jedhe. Kabiiraatu isaa gartee lulluuqatu jiru jimaa afaan kaayata caatii kabiira. Darasaan asiin dhufee hadiisa lamaa sadii haffazee jira. Qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam jedhee wadaaja nama mana guute kana hafarse darasichi. Gabareen biyyi teenyaa sun ta fitinaati. Laal dhiirti kana qomaan himti laal dhiirti jedhaniin kabiir taa'ee lulluuqatu jira. Ee dara bar gabaree hedduunis miti gaddaafaa isii qabdu bara. Kana qofa laal akka bishaanii akka yaasu laal. Hogga jaan kabiirri maal jee ol ka'ee an odoo kitaaban bananne afaan hin babbanu jee. Kabiirri si hamaa beek. Ani odoo kitaaban banne afaan hin babbanu jee bara. Maal ibsan? Haalaaf nullee haa jabaannu sheekha. Sheekummaa lafa keenya jena duraan walii hin dhoggo galle. Anuu isiniif waraqaa irra isinii kenna inshaallah. Abshiru. Nama sheekummaa teessan qarqara ba'u anaa irra qabata. Kanuma kanaami. Ammoo hanga mana kana jirru uma akkuma namni isin godhe taatan duuba. Kanuma kanaami warri suufiyyootaa akka jee min sharxil muriid an yakuuna bayna yaday sheekhihi kal mayyit ala sariir. Ee miskiina wallahi. Sharxil muriid an yakuuna bayna yaday sheekhihi kal mayyiti ala sariir. Meeshaa namumaa gara gamana gara galcheetu garuma gala beekta. Gara galcheetu garuma gala. Ani amma akkasitti illee du'a maalummaa keessan gurguraa isin hin jiru. A'uuzu billah kun du'ee bara. Kun nama du'ee kolkolamu. Haa ta'u hogga amma darasummaa jennee darasaa fuune darasaan wama sheenii jedheen jala deemti. Kanuma kanaame. Amma daqiiqaa muraasa masgiida kana keessaa ga jiru darasa hoggaa gabbaane sheekha gaafa baase ka goobasaa wanni fedhe hin cabsine. San taana duuba. Amaanaa tana kabajaa tana darasoota nuu gad jiru dabarsuu qabna. Waa keessa beekuu dhabuun akkatti khaxara ta'e qaceloo hubadhaa. Baankiin Islaamaa hoggaa sosso'iinsa biyya keessa eegal. Sheeyni lolee kabiirri ribaa mudawwara uffatee nu dhufe jedhee khuxbaa minbara irratti ba'e sheeyni. Magaalaa takkatti harree ribaa mudawwara uffatee dhufe dura dhaabbadhaa jedhe. Dhugaasaati. Dhugaasaa dhugaasaa ilma abbaa dhugaasaa. Dhugaasaati. Maaliif dhugaasaati jedhee ni beektaa? Waan mana daawwitii kana keessaa gad ba'u nuti hunda numa shakkina. Akka katabadhu kana naan siifan. Waan karaa olii kanaan gad dhufus qul huwa Allahu ahad illee yoo ta'e numa shakkina. Katabi kun akka itti guddanne. Li'annahu warra dur as jiru santu warra khayrii nu yaanne durumaa warri jiru sun. Waan jihaa isaanii kanaan dhufu yoo qul huwa Allahu ahad illee ta'e shakkina nuti. Karuma kana bara akkasii hawaasni kiyya bara qorrifannaa irra guddate qorrifannaa sun gaarii beeke yeroo garii. Waan karaa adii kanarra dhufu abadan numa shakka mee dhaabbaa jaran jarjarina jarana dhaabbaa numa jaatuba. Sanumarra waan jiruuf habiirri kiyyas harree mudawwarri mudawwara wanni ribaa mudawwara uffatee dhufe dura dhaabbadhaa jee khutbaa minbara irra bahee ganda kaleessa jarri gorsatti godhaa oole khutbaa irra diigee. Yaa Saalim mee akkaataa akaakoo kiyya Umar bin Khaxxaab akkasittiin biyya bulchuu fedha. Akkaataa akaakoo kiyyaa san naa odeessii jeen Umar bin Abdulaziz. Maal jeen Saalim? Yaa Umar yaa Amiir al-Mu'miniin. Atilleen akka Umarii miti. Ummanni ati bulchitulleen ummata akka Umarii miti. Akkuma keetii bulchii jeen. Ummanni Umar bulchaa ture eenyu? Sahaabaa saafii san ture. Umar yoo nama isin beeytan sani. Umar bin Abdulaziz ummanni inni bulchu hoo ummata aalam aakhara. Yaa Amiir al-Mu'miniin atilleen akka Umarii miti. Kanuma kanaafi ummanni ati bulchitullee ummata akka Umar bulcheetii miti akkuma keetii bulchii jedhe. Shee Abdulqaadir Fatoo ni beeytanii Rabbi Allah yarhamu warri baalee dhufnu beekan. Namni darreen wama ofii dalage himaa jedhan gaaf tokko duuba. Namni laafaan waan ofii dalage himaa jedhan duuba. Kanuma kanaaf jaarsa tokko wallaahi ati yaa Sheekh Amiin ati wahaabillee ana immoo suma jaaladha akkana wajji jedhu. Wahaabuma ta'uu kan keessa Kanuma kanaaf maaliif jaarsa tokko dubbifne nama guddaadha. Mucaa isaatu gaafa masgidul anwaar awwaliyaa kana gaaf tokko kan rabshaa keenya beeytanii gaafa tokko zamana dur tokko. Mucaan isaa achi keessa rasaasan dhawame. Mucaan sheeticha sanii sheeka guddaadha. Sheeka akkas sheeka. Sini galee kana gaafatu dhayne. Ganda kamii dhuftaan akkana boolis mareetii jedhanii safara keenya boolis mareetii dhufne jennee. Boolis maree san hamatti beekan duuba ganda. Oduun isaa iddoo toltu hama beekan ni sodaatama guddoon ni sodaatti rabbi gaddaafaa san nurraa haa qabu warra jiru fuula isaa dura dhufne jaarsaa. Kanuma nu lallaale waliin nun beeku. Abdurazzaaq tokko nama biyya Arsiiti areeda qaba. Isa kana wallee kun sheeka ta'uu loolu jee isa kanatti haasawa jaarsi. Nuti mogguma maynee jettee. Gandi boolis maree san silaa numan jaaladha. Ammoo salawaata faa tuttuqan akkana arrabsan jechuun dhaga'ee jee isheen lakkii sheeka. Jarri sun salawaata qaraasisaa. Jarri sun arkaana islaamaa qaraasisaa. Arkaana iimaanaa qaraasisaa. Inumaa yeroo takka takka isinillee maqaa kaasan sheekota keenya jedhanii isin dubbatanii jeen. Wallaahi jara san dhaqee isin dubbisa jesheen. Dhaga'i ilma kiyya naan jeeni. An amma arrii tanaan ibiddanin fedhaa naan jeeni. Nama guddaa beeka jaarsi. Arrii tanaan an amma ilma kiyya ibiddanin fedhaayii naan jeeni. Hin feetu sheekan jeeni. Wallaahi akkanuma wajji yoo karaa malee na deeman ibidda san naa wayya jeeni. Ajala laale ati katabe. Yoo karaa malee na deeman akkuma kanaan ibidda san irra naa wayya jeeni. لأنه ilmi namaa dhiibbaa hin danda'u namni. Kanuma kalaame. Takashuu itti takashuu dhiibbaa humna irree micciiranii gooban caccabsanii of jala deebisuu bineensillee hin qeebalu namaa beeku. Ammoo karaa laafaa karaa nagayaa na jaarsuma kanaatu ati wallahi ati wahaabii gaariidha sin jaaladha naan jedhu. Mucaan ijoolleen tiyyaa'u si bira qara'u jirti jedhu. Maal ani wayi amatii jee gurgure. Kanuma kalaame. Bakka dhaabbadhu irraa nin bu'e. Kaayoo gadi.